Amma meeqa hodhame jiru fakkeenya? Fakkeenyaaf hodhamu diriyaa afaan jira. Ee hodhamaa jira. Eewwa. Akkana jechuudha. Shaarbii qaba, gogaraa qaba. Akkam meeqa? Qarshii 8500. Laa ilaa 8000. Ni taati. Dhugaa rabbii namni uffata hin bitatu bakka. Lakki kasii miti. Dhiirtuun uffata. 8000. Akkas hordoftoota Uffata babbareedaa jira. Halas Uffata kana fuunee babbareedaa nuti Kabiraa dabalataan yoo uffata jiraate akkanaa fadhees dhufee asii fudhachuu ni achii danda'a. fudhachuu ni danda'a. Wallahi ajaa'iba. Akkasi koottaa si fudhata magaalaa Adaamaa Firankoo. Maal kun nuudoo Nook duuba. No, no duuba duuba. Nook. Eewwa hordoftoota kabajattoota keenya abbaa beeksisa ta'anii bakka nu takka eegalle. Lama Abbaa jira manaa taate. sadiin booda maatu jira akkasii har'a kun gulbaaniin asitti gadiin abbaa wajjin uffata isaanii jaartitti yoo galan qullaan galan jechuudha uffata farda qabadhee galuufi malee uffata kakayyaraattu achi bitame. Diriyaa isa kana. Akkana waa Diriyaan kun bal'ina qabu. isuma kana jalatti Gogaraa qofaatiitu qallataaf. Gogoraan ni qallattiif. Maaliif isa akka keessa Gogoraan ni qallatti. Gogoraan gisee qallatte booda isa fuudhaniiti. Gama keessaatti deebisan. Akkana gisee diratame booda gogoraan isaa jala dhufti inni kana dirama. Shaarbiin gubbaarra dhufa. Fakkeenyaaf itti akkasis. Akkasina irraa agarsiisa hiixaa qo'ee gaadamee na keshi. Kun walla eegatti dura. Anaa intala teessanii akkatti uffatama. Diriyaan akkatti wallahi bareeddu. Bareeddu wallahi. Yaa salaam. Akkanatti bareedee akkana goonee gurgurra meeshaa babbareedaa haala adda ta'een keessinee shittoo dibnee haa goonee gadhiifna. Baay! Oromiyaa Dubaay jechaa gurguru jirra kun alaa. Bareeda wallahi maashaallah itti bareeda. Ijoollee Oromoo kana dalagan ilmaan afran qallooti itti jabaadha. Gara Dhugumaan jaalalti asii irraa fakkiin abbaa kiyya irraa si qaba. Wallahi makki an nama akkas naan jedhe iyyuu rabbitti dabarfadhe guyyaa qiyaamaa fuuldura rabbitti ol gaafanna nama piraanki jedhu kana piraanki guyyaa qiyaamaa laadii keessatti ol gaafanna jechuudha addunyaa miti. Taa'amni takka kolfitu bahe as keessa duutee qabrii si haa fidan takka kolfitu sun as keessaa bahe duutee nafsee tee rabbi dana si haa baasu. Sabboontoota na gadi baasi kolkoltitti. Akka isiin jechuun jirtutti Dooktar Aslii fakkiin immoo dooktara waggaa 27 Chaayinatti uummata Oromootiif jee barateerra jaalalti na qabdee jirti. Yoo isan harkamne ittiin ajjeesaa jettee Makiyeela mucayyoon tun waliin haasofnee waa tokko bichaa irratti wal dhabnee waan takkittiisanii yoo barbaade mallaqa akkaawuntii isaa irra jijjiiruu danda'a. Mucayyoo አይዞሽ obsifaa አይዞሽ አይዞሽ akka dura አንዳንዴ dhageenye ይገጥማል። እንደዚህ አይነት ነገር አንዳንዴ ይገጥማል። አይዞሽ አባቴ አባታችን ነው ወይስ mucayyoo laa ilaaha illallah hey Habiibti subhaanallah alazim seenaa Manni sinnaa godhan maal hundi keessanii waan akkanaan gootan. yoo waan sii goonullee dhabne kilooreksii faa binnee si gargaaru sii galtee haada faa waan akka haadaa faa binnee si gargaarra obboleettii tiyya akkamitti akkana jette indee xiqqisholleen qaanfattooti indee nuti waan akka kilooreksii faa binnee gartee si gargaarra nu baaftee jechuun hunda. A'uudhu billahi. Laa ilaaha illallah. Sanuu diidaa. Yaa Rabbi. Shaayidi birrii miti. Ati birrii barbaaddan ana miliyoona 1.9n bitame har'aa miti. Har'aa miti, min zamaana waan waggaa tokko Adaamaatti bitadhee maqaa kiyyaan waa hundaan geeffame qaba. Isaanis maqaa keetirra sii jijjiiruu barbaadde. Birrillee waan akkaawuntii kiyyarraa qabu hunda sii jijjiira. Si gala. Allahu Biyya Akbar. abbaa keessatti ani qalditti Rabbii rabbii tokkicha nagarratti kaga dhaqallaa biraa ka garaagara naa bukeessanii naa raayidhanii ka ta'ettanii barbaadu. Jaasa qabda hin qabdu hin beeku. Ani si jaaladhe, si argatu barbaadu. Akka itti si argadhu na beeka, na jaaladha. Yoo of jedhe of goone jette waan godhu asirratti agarsiisa jechuudha. Dhalaa asirra baatetti ni dheege agarsiifattu miti. Dhalaa asirra baate fooloo barbaadu miti. Nama jaaladhu san dhugaan jaaladha, onnee tiyya kennaaf, onnee tiyya isaaf hin baasa. Wallaahi wabillaahi kitaaba rabbii qabadhe si kakadhe. Ati amma ani si jaaladhe maaliif hin goone inni naa naafina. Dirqiin itti heerumtaaree kalaas. ምን አይነት ሴት ናት እቺ? ባለጌ ወላሂ። Kiyya waan godhu na Bas. beeka. Anaatu beekaa miti, maaltu si naqate, nama maal naqate? Xaragee gaafa guyyaa 3 deebisee kunoo hin qabdii, milikkata qabdii jedha. Maal ibboo dhugaa jirtu walitti qabbaanii wal hin tibne. Aboo gadi ta'a, isin uummanni dhalaadha. Aboo gadi ta'a, amma tuni intala hagana geettu gurbaa kana wajjin dalagatan isa biyya galchite, akkuma tuun dhiyoo biyya galchite arra ol kaatee yoo irratti janaajantu, yoo arra ol kaatee aslii akkana, ani akkana, ani akkana, ani akkana, ani akkana, maali isin hin saalfattanii, isin qaanyeftanii? Hin qaanyefattanii? Daqiiqaa 2 dubbadhu Naasir, bu'i. Daqiiqaa 2 qofa sii kenne Naasir. Naasiroo, daqiiqaa 2 qofa sii darba. Dafi. Daqiiqaa 2 qofa dubbadhu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Daqiiqaa 2 qofa sii kenne, si galcha. Awwa, daqiiqaa 2 maal, daqiiqaa 5f 6 naa gadi ture gawooti. Dafi dafi, lamaan sanitti fayyadamii bu'i. Azila azila tettee taap taap goota dafi. Nama baay'ee ajaa'iba na galchee dha. Wallahi dhuguma kuni waa'ee dhalaa kennaa kuni akka mataa kiyyatti anillee baay'ee tokko natti dhaga'ama. Yoo dhugaa dubbanne jara jennee waan dubbatu dhabne jedhame, yoo jala saalfannee minni buufne, waan takka waa'ee jaraa dhageenye, waan jarraa tofto afaan jaraa baalgonnarraa jecharraa kalaamarraa, dhugaa rabbi kuni waan nama jibbisiisu gara dhugaa. Ka waa'ee eegee haasa'u jara, ka waa'ee safuu cabsu jara. Ma wanti kun maalirraa eegama? Kana bicharraa hin miti. Eessa oolan, bakka akkam oolan, bakka akkam bulan? Maali jarana yoo Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jarana maali yoo gatteettan? Jarana yoo gatteettan maali? Dhugaa rabbi yoo wal haadha teenya kabajan maali? Abbaa keenya yoo kabajan maali? Ka haadha teenya arrabsisu isin. Ka abbaa keenya arrabsisu isin. Ka obboleeyyan teenya arrabsisu isin. Yaa kiyyoo haala dhabdanii kabajaan sirraa bu'e, haadhaaf abbaa keenya, obboleeyyan keenya maras hin xiqqeessina. Lim jedha ta'a. Uf kabaja. Yoo nan isinitti hime, nuyi jechuu warri waan beeknu horiin haywaan. Yaa akki kiyya namni